وانا تاكسي وانا تدعم بقى راسا نقرم دي استموكر أنا راسي بتفهم ما قاتله بس ما تيجي نمري أرا Ini miskina saido jiddu lama hofsi goote mis dubartoonni tuni barbe ijoolleen keenya dhiiraa kan manduungoran malee barbe dubartii lama fuudhuu jechuuni dhugaa rabbi albee qara lama irra ciisu jechuudha dhugaa rabbi gaafa dhiirri tokko dubartii lama fuudhe jechuudha sammuun gurbaa sanii abbaa fedhellee otoo sammuu nagaadhaan hin jiraatu abadan hin kolfuu yeroo hunda hin aaraa ijoollee isa waliin qixxeessu haadha manaa isa waliin qixxeessu osoo inni wal qixxeesse ijoollee isaa suni waan kaan irra kaan jaalatu ufseeti amma abbaan manaa jaartii lama qabaatee ijoollee irraa qabaatee jechuudha ijoollee mana kaanillee waan ijoollee san caalaa jaalatu itti fakkaata ijoollee mana kanaallee waan ijoollee kaan caalaa jaalatu itti fakkaata haati manaallee akkasii jechuudha dhugaa rabbi anoonni ijoolleen teenne nama lama fuudhu dubartii lama fuudhu gakkaase kana hin beeku malee jaartii lama jechuuni sammuu ofii nagaa dhoorguu dhabuu jechuudha maraatummaa jechuudha ijoollee san jaalalaadhaan wajjin hin jiraatu mana tokko keessa jaalalaan hin jiraatu gara siin qanyee gara naan qanyee gara naan haasawu gara naan yaa'ee gara siin yaa'ee inni jidduma lamaan kanatti akka maaliitti jechuudha akka nama ifaan qabeeti goggogee jidduu kana dhaabbata jechuudha dhugaa rabbi dhukkubaaf saaxilama sammuun nagaa xiinsammuudha jedhaniini kana hunda maaltu itti fedhe isiniif fakkaata jaartii lama jechuudha jaartii lama jechuun abadan diina lama jechuudha dhugaa rabbi diina lama jechuudha garuu ijoolleen keenya akkasitti yaada yoo jaartii lama fuudha waan rahaa argatan wayii itti fakkaata waan gammachuu argatan wayii itti fakkaata dhugaa rabbi jaartii lama fuudhuun gammachuu hin qabduun akka kiyyatti ani waa arge waa hawaasa keenyarraallee arge jechuudha waa hawaasa keenyarraa arge waa argerraa jaartii lama fuudhuu jechuun sammuu ofii boqonnaa dhoowwuu jechuudha haqiiqaan jirtu kana jechuudha gaafati jaartii lama fuuti jechuudha ijoollee matanti wal qixxeessitee waliidhaan hin jiraatu ijoollee matanti nama ofii dhalchite kan dubartoota dhiisi kaadholee dhiisi kaadholee jarra walii masaanuudha waan fedhanillee waliin jedhani mirga walirraa qaban jechuudha ijoollee ofii dhalte kana walqixa osoo atillee walqixa gootee jarri walqixa abbaa keenya ija takkaan nu ilaala abbaan keenya ijoolleen keenya abbaan keenya anaaf obboleessa kiyya mana kaanillee anaaf obboleettii kiyya mana kaanillee walqixa nu ilaala jedhanii sammuu isaanii kana amansiisa abadan nu'u qaqqabee isaa ol qabee malee manni kunillee nu ol qabee nu qaqqabee isaa ol qabe manni kunillee nu qaqqabee isaa ol qabe jidduu kanatti namichoon maraatee jira jechuudha jidduu kanatti rahaa sammuu dhabee jira jechuudha anammoo dhugaa rabbi ayyuudhaa fi eenyu maqasiisu mayyaan waluun gitan haqiiqatan jechuudha inumaa waluun gitan uummata wal hin ginne jechuudha sababni isaa isin waa hundaa yoon beektani waan keessa haasawuu nuti akkas jechuudha halas muudii isinii galeedha yaadamaa isin barbe ijoollee qaroodha mudiin kiyya isinii gala dhumani haasaniyyuu dhumani haasaniyyuu isinii gala uummanni gana akka kiyyattan booda wajjin deebii wajjin jiraadha akka haadha manaatitti ani beeku wallaahi watummaa filatti jecha malee ani nan gammachiisne jechuudha maaliidhaaf midooralee viidiyoo irratti dhaadataa turte ilmoon kan si dhossaa tura jetti takkana hojii dhuftee hin jiraattu jetti waa meeqa jedhaa turte jechuudha ati isa hundaayyuu inshaallah irra aanaa aariidhaaf akka zeettete biyya sanirraa dhufte inshaallah malli rabbi si haa laaffisu garuu suufa saniin kufuun kan kee dogongora ture dhugaa rabbi suufa isa ofirraa baastee kuftee bareeda ture amma barbe suufni sun yoo xiqqaate birrii meeqa isinii fakkaate 1,000 Itoophiyaa ta'uu danda'a Mama 1,000 Itoophiyaa awwaaraan balleessite Sa'iidoo dhugaa rabbi haraa masirratti hin ta'u hiyyeessaa soo kennitee maatti naa fuudhu hiyyeessaa soo kennitee fitti naa fuudhu dhugaa rabbi cadhaa naa godhatu kayoota na barbe suufuma kanaa dhabee jechuudha suufuma itam lafatti hin dhoofte kana jechuudha jaaketti budheena o'aa jira akkam narraa gabbaname jaaketti sila narraa banamuu dide walla ndee maal jechuudha harka takkaasi eeywa biyya arabaa tunillee hofnu goote wallaahi takka qorraa hofnu goote takka hofnu goote yoo ho'e jaaketti uffanne nutti yoo qorrandi jaaketti uffanne nutti ho'a jaaketti uffanne immoo nutti ho'a akkam taata silaa nama maanguddummaa raayii barbaade nama guddaa akkana amala akkanaa qaba qorraaf ho'allee addaan baafachuu hin danda'u namni guddaan akkasii nama guddaa waan ta'eef almuhiim waa ijaarsaaf jaartii kana dhiironni keenya dhugaa rabbi
osoo raawqa sattanii wallaahi nagaumaadhaa ilmoo kankee wajjiidhaan abbaa kankee barbeen namni ilmoo yaani mana takka qabu jechuudha. Ijoollee isaa gabbaasee haga danda'een taphachiisee mana keessa walii hiibbifatanii mana keessa mammaaka walii dhaamanii zarii mazara ta'e abbaa torbaa san ta'anii waliin laakkaanii buna waliin dhuganii wal ari'anii wal aarsanii wal kolfisiisanii gammachuu baadiyyaa keessaa fa'ime ilaalame dhugaa rabbi gammachuu mana keessa yaani abbaan kan kee mana biraa hin deemu isiin dubartiilee abbaan mana kee dubartii bira hin deemu hin jettu ufitti amantummaan jechuudha. Ufitti amantummaa waa meeqa dalaganii ijoollee isaa kun abbaa bira teettee mataa qaqqabattee waa meeqa jira ijoollee isaa dhukkubsattu inni bira dhaabbatee maaltee mana tokko keessa jechuudha. Dubartii takka qabaachuun kana jechuudha. Gaafa dubartii lama qabaate ammoo yoo garasiituun dhukkubsatteetti daa'imman ilmoon daa'ima kana dhukkubsachuu baadhaatti garanaa ishee yoo qufaan qabe garasi yoo ta'an jidduma kana fiigee inni jidduma kanarra yoo achi tana maal gochaa nama goota jetti isin tunni waa ijoollee tantee taate ijoollee tantee bira deemitiin bulti isuma mana yaalaa fidadhu jettiini. Halas ijoollee kanarraa yoo uffanni dhumate jechuudha. Ijoollee kanarraallee uffanni dhumate taanii dura bite waa ijoollee si fakkaata ijoollee tanteetii bite ijoollee tiyyamoo qullaa oofte jetti kanaanillee inni numa maraata kanaanillee xiinsammuu isaa wayaa ijaarsaaf jaartii moo ijaarsaaf jaartii lama moo wallahi rabbi sinaa baas wallahi nama hedduu argee nama dura tasgabbiidhaan jiraate miidhuma kanarrattu jechuudha. Nama miidhuma kanarrattu tasgabbiin dura jiraata dhokee gaafa inni jaartii lamaan galfate miidhuma kanarraa bade jechuudha. Tasgabbii sammuu isaa dhabee jechuudha. Hedduu ulfaata waan jaarsaaf jaartii lama jaartii masaanuu kuni baxaami karakkoon ana obboleeyyan kee ijoolleen niiraa wallahi naafayna wallahi wannuma takka lama fuutanii waan isinii dabalu hin jiru yoo isinitti hammaatte malee abadan jaartii lama fuuteedhaaf wanni ati jaalatamtuuf illee hin jiru wanni ati boontuudhaaf illee hin jiru yoo bootte malee boonuun hin jiru jaartii lama fuudhanii amma ilaalchi ijoollee keenya jaartii lama yoo fuudhe boonnee jiraanna wasiin nu deddeetaan deemna wasiin nu tanarra as deebinaa jedhanii ilaalcha akkasiisaniidhaan fuudhan garuu jaartii lama yoo fuute hin boontu yoo bootte malee dhugaa sitti hima inuma boottate gaafa hundaa akkuma bootteetti beekadhu maaliidhaan bootte sitti fakkaate ganamni yaa'i galgalli yaa'i sammuun keera hanqabu nyaata gahaa hin argattu gara siyoonni toluu didde deemechi nyaadhu siin jette kala deemechi nyaadhu isin goote siin enne isii si nyaachisti isii akkasi goote yaa rabbi yaa'ee kenna ka warra dubartii rabbii wallaahi gara masaanuu kana baay'ee nu jabeesse rabbiin nu haa laaffisu obboleessa keenya rabbaa fayyisu. Inshallah rabbi inshallah girgirii kana sinirraa haa qabu wallahi jaartii takkaadhaan nama waliin jiraatu sinaa taasisu hin dhaqqaboonni martinuuyyuu wallaahi martinuu hin dhaqqabamu nama jaartii takkattiidhaan tasgabbiidhaan wajjin jiraatu rabbi sinaa taasisu hamtuu sinirraa haa qabu ijoolleen keenya warri bosaanuu jibbatanillee osuma jibbatan attanii dubartii keessanii irratti heerumina dhaabsa kiyya fungeetii nagatti jiraadha hayaa isinitti haa tole obboleessa keenya kaamma diraamaa yemani as deebi'e meeta yemanii tanallee inshallah olumaan laalla. Amma edda guyyaa muraasa booda ayyuunillee garaa qaba lafii koottoo sin jechuu baade gurbaan nan rakkatti ati baran.